DJ this for wedding. Wow. So walk backwards. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 아샤마 하르카푸네 아캄지르투 호르드프토타 피 잘라탐토타 이조 쇼 구야 하라 비디오원 아자이바탄 까바데 스니 야데 탄지라 나모니 채널이 케냐 카나 파라와타 탄 채널이 케냐 카나 서브스크라이브 고추 라 비디오 암마 응가두 마틀라루난 라이키스 고추 나제제베산 이스니인제라 비디오 바브레다 타네가 하르카닌 까바데 스니 야데 비디오 카메라 독사다 워라바만 Wantoota adda adda baqa baaye sin gammachiisu dheeta yaada video narra qabadde sinii dhaadde hanga dhumaatti laaluudha hundi keessa nu jechuudha. Hanga dhumaatti laaluudhaan na hordofaan isiniin jedha gara videootti. Hattuna laala hattuna laala. Jeedi jeedi. Makate Sanganate Sanganate Ganda chira so konye Enyu wajinate Kasu kantisa Loko Abda sabranu Eta gesu bantu Burgura chubi Eta di gurgurtu Bode Bode gesu tu Eee Iyi Uuu yabi ya yattu nalala jila Uuu yabi ya yattu nalala jila Hattu bakka akka kanatti qixaatu dhaaniin hattuu yeroo qabdan hundi keessanu gabaa keessa deemsisu dhaan yaa biyyaan alaala bakka akka kanatti yoo jara fokkisiiftan malee hattu yeroo ammaa yeroo qaqqabame al tokko tokko amma fakkeenyaaf rukutina seeratti dhiyeeffama waan arga jechuu keessa buusaa amma dandeessanu dhaanii malee. Akka kanatti faana gaggabsaa karaarra deemsisuudhaan iyyisiisaa akka kanatti karaarra deemsisuudhaaniin jara kana jechuun namoota baratan keessaa adeen abdaddaan. Ishii bara 2024 gallis ishii chiikolii ilaalla. Addi kanaan nama gahan jedhamadha. Maqaa amantii balleessuudha kana jechuun jilbaaba kaa'atte akkamitti akkana sirbi taate. Nama akkanaa jechuun sammuu duufa namni akkanaa dura kaa'achuun qabu waa'ee jilbaaba barate waa'ee amantii barate keellee jilbaaba kaa'achuu wayii. Yoo yaadu seexaanii dhaabbatee irraa barumsa fudhataa kanatti fakkaataniitii kanarraa. Yaa'u amma immoo gara viidiyoo dhoksaa waraabame jenneetti haa darbinu. Maani maal hojjetaa jiru? Ishii maani taphataa waliin guddatanii moo? Turuudha ishii. Ishii. Maal godhaa jiru? Namni jara argaa jiru akka jiraatti egaa. Kiss? What? Kana jechuun maal jechuudha? Dhoksanii waraaban immoo kana beekumaa diraamaa hojjetaa jiru immoo tapha ijoollummaa taphataa jiru jedhama kun amma. Alangaadhaan wal tumuudha. Ishii alangaadha. Ishii
ada biasa terlalu lebih karena nubesa minta benda. Nubesa dan apa itu? Nubesa dan isi camahara. Ah, woi yo, baga cap. Tahu, is. Gendirin patada, mau gendirin patada, malah samuneto. Mau gendirin patada, mal tutu keke roko, malah samuneto. Zinari katara, hotel ya pina dole, yoti ya tade dole. Umo minani nyatu, malah samuneto. Ada negara kata, umo minani nyatu, malah samuneto. Ada negara kata, suboni bitu shashi, malah samuneto. Ada si panagata, hasilah fagar top kengga dafa. Malini mal jatani, nyafau injoroba baka, astaka kana, giti michi garida, zemansa intau malini Rwanda kasun moya kesa madi geltani na bokai na makan berlisin nistakuri na jajiram, inaf samuna malini ko samuna dan nikanda, intau. Eyu datu moya saruf. Wajib saran fekutari lalu. Guya di dalam shangguto, yero tama bunuh sesuatu. Guya shangko fenten, siu lah kau rupteni. Ayo di mana? Maru mana fenten? Oso dia guto ifenten, dalba lah kenyeru rati, mana ijar rati? DJ this for wedding. Nado. Mazar mal utu ada batani mana tesani mucha ke sangu distani garin tau Sai ana bangka bu malo lalu yo wallo waradu wan arte tate ani ababil cikinnati hidan sodatini du'a sodatini nadai narra kafaladuti daki hidamati dira dage ana sitti sindau mali sindau de beta teti fu akana jirta me masidame ma yo famban me masidanam sigafade mali sigafad muka sitti capsina adu lage muka kara sitti caps amademi amadem adaba kabadu dewam dem de amma mal sida ante di fo kana jirta kuno mata kan ke marti arida ma fam banta saren how je chu male chi dagefat me amma bo signa de gertu fo wan mata kana timme wan nagal temo namanna maddo ajira obale saki yeddo ajira obale ti yeddo ajira ka biya jesu jirtan ma jef sanisi dagefat ma nama jeste it jazba kheti dem ya kha kheti dem ni sikana ka shalabe di ala fi kheti dem ka shalabe ya fan ke kabit dem dem di ala fi kheti ala de ofisi na kan jiza video da kasi ilal video da ka wan la dero adero atam walla la tabu kan kergi tam atam mal gochu meme ka wado ka fetere ka aduti o barbad tayebil blood warani kan ke siare kabu tayebil blood atam Kayak umi tiat ilmu oromo dujuru, kayak oromo dujuru, kafam bantuat. Si salan malah kayak oromo garam salan, kayak oromo milian meyak sal tani rakap dan kajif tani singa. Tapi bersegina, saat ini dah meyak bersegina tani kafam bantan. Hi kamali kaba, natim. Ar kita jar sator tu. Kena rati kena kabu, mana serati, siasa fi. Namumma gara-gara amma nama tauraf nama tokko karanitin kabajduf nama siyasa karanitin enyu satu gara-gara itu asirati kalice kana malje tawfi fudu khata itu wame kaitanin kuma ene safun kabdu ate mal yero akana itu nama kanfa chisu ofuma kete abba ken kabajdu chura ti yero akana telalamdu
nama abbaa ofiin kabajneetuyyuu namaan akkana jedha. Siyaasni gara biraa gara siyaasaatiin ittaase garuummoo gara nama dulloomteetta akkana taateetta jechuun atachi gahuudhuma kee beektaa ofii keetiif iyyuu. Dura ofii achi gahuu bartee kaateeyyuu akkana namaan jechuu qabda malee aadaa safuu waan jedhamu jira kana cabsuu hin qabdu jechuudha. Ilma namaa immoo bakka ilmummaa namaatti nama kabajuu qabda. Nama guddaa waan hin taane haasofsiisuun hin ta'u. Siyaasa yoo ta'e bakka tokko teessee haasofsiisuu si waraanni si qaqqabee kan kee si qaqqabeera achitti viidiyoo waraabaarta malee waraanaa miti minnate hojjetaa jirtu. Egaa hordoftootaa fi jaallatamtoota izoo show guyyaa har'aa viidiyoon qabadhee isinii dhiyaadhee ture viidiyoowwan babbareedaa ta'an egaa asuma irratti xumureetan jira. Yeroo biraa gaalaa viidiyoo babbareedaa ta'an qabadheetan isinii dhiyaadha. Isin immoo chaanaalii keenya kana sabiskiraayibii laayikii gochuudhaan sheerii olii gochuudhaan koomentii jalatti immoo yaada qabdannaa kaa'uudhaan na jajjabeessaan isiniin jedha. Agarsiistuu baay'ee baay'ee.